yeroo ammaa naannoo addabaabaayii irratti ilmaan Oromoo bakkee adda addaa irraa bahanii kan jiranu sagalee bilisummaa Oromoof TV'n gaaddisa dhugaa ijoollee Oromoo baajaajiidhaan magaalaa Finfinnee keessa galanii kan waraabaa jiranu yeroo ammaa kana egaan akkuma dhageessan baajaajiidhaan kan isaan dhufan dargaggoonni kun mee eessa fa'irraa akka dhufan dhaadannoo yeroo ammaa afaan Amaariffaatiin dhageessisaa jiran. kan argatan kun egaa baajaajiidhaan magaalaa Finfinnee seenuu hin danda'amu ture haa ta'u garuu qeerroowwan Oromoo magaalaalee garaagaraarraa yeroo ammaa kana cabsanii kan seenaa jiran kan isin asitti daawwachaa jirtan kun Tullu Bollo biskileetiidhaan dhufe Tullu Bollo godina Shanan Balita aanaa Bachoo magaalaa Tullu Bollo irraa dhufe. Egaa akkuma beekamu bakkee adda addaatti akka ilmaan Oromoo hin seenne daandiin cufamaa jira. Ati akkamitti darbuu dandeesse mee warra daandiin muraasa cufamaa jira. Nuti akka shabbaaritti nu ilaalaa jiru nuti shabbaarii otoo hin ta'in nama jaalalaa nama tokkummaadhaan bullu nama aadaadhaan bulluudha. Oromoo jechuun Oromoo qulqulluudha malee Oromoon ashabbaarii miti. Egaa akkuma ragaa jirtan Tullu Bollo farraa kaanee dhufnee jiru saayikiliidhaan. Amma bakkoota garaagaraatti ilmaan Oromootti karaa cufaa jiru isa kanaaf yaada maalii qabdu? Karaa cufaa jiru karaa buraayyuutiin akka Oromoon karaa lixaatiin ol hin seenne taasisaa jiru. Kanaaf yaada maalii qabdu qeerroo nama magaalaa seentan? Mirgaan
Egaan daawwattoota keenya yeroo ammaa afutanii karaa boolee irratti sokkanii jiru. Dargaggoonni Oromoo kun bifa kanaan kan magaalaa Finfinnee keessa deemaa jiranu. Haa ta'u malee bakkoottan garaagaraatti daandiiwwan cufamanii jiru. Nutis haala magaalaa Finfinnee keessa jiru gamanumaan hordofnee isin biraan keenya dhufan.